Kabajamtoota ammaatii miidiyaa dirree barnootaa akkamnaaf jirtu. Kun koorsii Itiyoophiyaan biizines loo irratti tuutoriyaalii afaan Oromoon isiniif kennamaa jirudha. Egaan tuutoriyaalii keenyan chaaptar 3 waa'ee seera waliigalteetti ilaalaa kan jirru. Viidiyoo kanaan immoo paartii isa dhumaa chaaptar 3 kan laallu. Innis non performance of contract topic jedhudha kan laallu. Egaan ajalatti kan laallu waa'ee cabiinsa waliigalteeti jecha. Waliigalteen tokko cabe kan jennu gaa yoo tokko sa'aatii jedhametti yoo raawwatamu dhiisedha. Paartiin tokko sa'aatii jedhametti yoo dirqama irra jiru raawwachuu dhiise cabe jenna. Lama immoo iddoo walii galaniin alatti iddoo biraatti kan raawwate yoo ta'e paartiin tokko kontiraanni sun cabe jenna. Yoo immoo guutummaatti kontiraata sana walii galtee dirqama irra jiru sana bahachuu dhiise yookaan walakkaa bahatee walakkaa yoo dhiise waan jedhame dhiisee waan biraa yoo isinii fide meeshaa biraa yoo isinii kenne jijjiiree yookaan meeshaa mudaa qabu sun non performance of contract jennaani. Kontiraata cabe yookaan waliigaltee cabe. Egaan waliigalteen tokko gaafa cabu tokko ni miidhama jechaadha. Sababa victim paartiidhaaf furmaata barbaaduu qaba namitti furmaata yookaan remediiwwan sanniin akkuma jalatti isaan gurguddaa kana sadan ni ilaalla jechaadha. Legal remedies of non performance. Isaan keessaa inni jalqabaa forced performance yookaan specific performance jennaani. Substituted performance ni jira ilaalla gaabbira keenya. Inni kunis paartii waliigaltee sana cabse sana dirqamsiisnee kan itti raawwachiisnu akka raawwatu gochuudha jechaadha. Inni kuni cancellationiin immoo haquudha waliigaltee sana haquudha. Dhumarraa beenyaan ni kaffalamuufii qaba paartii miidhameef jechaadha. Beenyaan immoo baay'ee beenyaan kaansel goone kaanis beenyaa akka dabalataatti kaffaluufii ni dandeenya, akka kaffalamuuf gochuu ni dandeenya. Haa ta'u malee immoo kophaattis independently beenyaan ni kaffalama, ni jiraata haalonni kaffalamu. Dhumarraa egaan barattoota jalqaba gaaf kaanu waliigalteen tokko waliigaltee jechuun yookaan kontiraakta jechuun obligeeshinii tokko create gochuu, vaarii gochuu kan extinguish gochuudha jennee jirra. Haa ta'u malee waliigalteen sababoota adda addaatiin hafuu danda'a yookaan extinct baduu danda'a. Sababoonni waliigalteen ittiin baduu danda'u ni ilaalla jechaadha. Tuutoriyaalii faana isin faana kan turu obboleessa keessan Riyaad Baratichaadha Yuunivarsiitii Finfinneetti School of Law irraa isinis na faana ta'a. Egaan 1731 irraa akkuma kaasne proviiziniiwwan yookaan tumaaleen seeraa waliigaltee tokko keessa jiran suni tarmiiwwan seeraa sun jechaadha. Warra waliigalee san gidduutti akka waan seera ta'aniitti dirqamsiisu, paartiilee waliigalan sana dirqamsiisu jennee jirra jechaadha. Yoo ilaaltan iddoo kana maal jedha? The provisions of a contract lawfully formed. Tumaaleen seeraa waliigaltee seera qabeessa tokko keessatti tumamanii paartiilee waliigalan sana gidduutti akka waan seera ta'eetti dirqamsiisoo ta'u jedha iddoo kanaa jechaadha. Akka waliigaltee isaanii kanaatti dirqama isaanirra jiru yoo bahatan paartiileen gamlachuu yookaan sanaa olis yoo ta'an jechaadha. Sun perform godhanii jiru waan ta'eef dirqama isaanii ofirraa baasanii jiru waan ta'eef akka waliigaltee sanaatti gaafa perform godhan obligeeshinii isaanii irraa release ta'u jechaadha, bilisa ba'u. Dirqama isaanii ofirraa baasanii jiru jenna. Haa ta'u malee dirqama isaanii ofirraa baasuu dhiisanii yookaan immoo akkaataa biraatti yoo cabsanoo kan jedhudha waa'ee non performance of contractiin maal argisiisa? Paartiin tokko yookaan lamman isaanii yookaan baay'ees yoo ta'an akkaataa waliigalan sanatti waliigaltee sana raawwachuu yoo dhiisan yookaan akkaataa seeraatti waliigaltee sana raawwachuu yoo dhiisan kontiraatni sun cabee jenna yookaan breach of contract jechuus ni dandeenya non performance jechuudha maqaa isaa biraatiin. Egaan haalota armaan gadii kana keessatti yookaan kontiraatni tokko cabe kan jennu yeroo akkamiiti? Kontiraatni tokko cabe kan jennu yoo maal ta'edha? Tokko failure or breach may be total ta'uu danda'a. Jechuunis guutummaatti namni
paartiin sun dirqama isarra jiru yoo raawwachuu dide. Fakkeenya salphaa isinii akaasu fakkeenyaan laalaa haa deemnu. Fakkeenyaaf nama tokko lafa akkasiniif qotuuf waliigaltee raawwattan. Lafa akkasinii qotuuf. Then guutummaatti lafa jedhame sana yoo isinii hin qonne lafa qonnaa ijoollee baadiyyaa waan taaneef fakkeenya nu galuu danda'a. So gaafa san guutummaatti cabsee jenna. Partialis ta'uu danda'a. Where a party has performed its obligation only partly jecha. Walakkaa raawwatee walakkaa yoo dhiiseedha kun immoo. Gartokkee gartokkee. Dirqama walakkaa ta'uu hin qabu. Harka 80 raawwatee 20 yoo dhiises partially cabsee jira jenna. Fakkeenyaaf lafa san walakkaa isaa qotee walakkaa dhiise yookaan immoo xiqquma yoo hambise qotee yoo hin xumurin jechuudha. Amma hin xumuramitti dhibbaa gadi taanaan partially dha miti. So partial breach of contract jennaan gaafa san. Kan biraan it may also relate to delay in performance. Kun immoo barfachuudhaan kan wal qabatudha. Jechuunis fakkeenyaaf isinii torban tokko keessatti akka isiniif raawwatuuf waliigaltan yoo ta'e inni garuu torban 2 torban 3 yoo eegsise guyyaa yoo dabarse jechuudha. Guyyaa tokkos dabarsinaan yeroo hin kabajne jenna jecha. Yeroo observing goone so kontraanni sun waliigalteen sun cabee jenna gaafasiis. Kan biraan offering performance at a place other than the place agreed upon by parties or at a place fixed by law. Iddoo irratti walii galan ta'uu danda'a yookaan immoo yoo isaan iddoo irratti walii galle seerri immoo tilmaama fudhatama jira iddoo kanaatti seerri immoo furmaata kan iddoo kanaatti raawwatamu kan jedhu. Iddoo seerri jedhu sana yookaan immoo iddoo itti walii galle sanatti yoo raawwachuu dhiise sunis walii galtee cabse jenna gaafsanis fakkeenyaaf leessa bilbila wayii namarraa bittanii delivery akka caffee araaraatti isinii fiduuf yoo yuunivarsiitiin caffee araaraa fakkeenya kan fudhuuf yeroo baay'ee achi waan jirruufanii so school of law jechuudha. Iddoo biraatti iddoo waliigaltan dhiise iddoo biraatti yoo isinii fide waliigaltee cabsee jenna ammas. Delivering getting that non conform to the contract kan biraan immoo waan irratti waliigaltan dhiise waan bira waan waliin simne yoo isinii fide jecha. Sin teeknoo bittan bilbila yoo ta'e inni yoo Infinix yoo isinii fide sunis waliigaltee cabsuutti lakkaa'ama. Delivering defective thing yoo ta'e meeshaa mudaa qabu meeshaa hir'ina qabu meeshaa cabaa yookaan iddoon chaarjii kan hin hojjenne iddoon chaarjii kan hojjenne miidhama wayii kan qabu yoo isinii fides waliigaltee cabsee jenna. Moreover interruption of successive delivery dha kan biraan immoo yoo successive delivery leesse naannoo baadiyyaa kanatti aannan kontiraata kennitu yoo ta'e gidduutti yoo adda kuttan waliigaltee cabsitaniitu jechaadha. Dirqama yoo ta'e guyyaa 30 geessuun dirqama yoo ta'e garuu gidduutti yoo adda kuttan guyyaa 20ffaa irra geessan yookaan iddoo itti yoo adda kuttan successively interrupt yoo gootan 20ffaatti guyyaa 15ffaa adda kuttanii 17ffaatti yoo geessitan 20ffaatti yoo utaaltanii immoo 25ffaatti yoo geessitan yoo adda kukkuttan sunis kontiraata cabsitanii jenna. Haa ta'u malee akkaataan itti isin waliigaltan murteessaa. Yoo dirqama walitti aansitanii fiduun dirqama ta'edha kuni malee naannoo baadiyyaatti kan hin beeku yoo irra dabartes kanuma hamma geessiteetu irra eegama sirraa murama gaafa hin geessine. Kun egaa jeneraalii walumaa gala yoo ilaaltan deviate yoo gootan waan irratti waliigaltan sanarraa yoo xiqqoo jallattan maal gootan jenna kontiraata san cabsa kontiraanni sun cabee jenna jecha. Amma egaa paartii miidhameef remedii barbaanna amma immoo jecha fala barbaannaa fi it is clear that breach by one party affects the interest of other party. Beekamaadha kuni paartiin tokko ni miidhama. Paartiin tokko gaafa kontiraata cabsu kan faallaasaa immoo ni miidhama jecha. So non performanceidhaan paartii affect ta'e sana miidhame sanaa fi maal gochuu qabna furmaata barbaaduu qabna. Yoo kana hin taane otherwise waliigalteetti galuu sodaata namni jechuudha. Waliigalteetti galuu irraa of qusata. Sababni isaas deterrence of effect of non performance dhaaf jechuun avoid gochuudhaaf jechuun yoo raawwatamu yoo kontiraata cabse hoo yoo na raawwachuu dhiise hoo waliigaltee kana yoo cabse hoo kan jedhu namni sodaa keessa gala jechaadha yoo furmaata seerriin kaa'u ta'e jechuudha. Yookaan immoo ofii keessaniifuu furmaata kaa'uu dandeessu yoo waliigaltee san keessatti freedom of contract qabdu. Namni waliigaltee kana cabse kana adabama kana kanatti isa
eeggata akkana ta'a jettanii walii galuu hin dandeessu jecha. So sodaa kana hambisuudhaaf karaa biraa immoo contractual transaction secure gochuudhaaf jecha maal seerri maal ka'a jechaadha remedy ka'a jecha. It's important that as a junction so asitti kaa waan sin hubachuu qabdan tokko maalidha stipulate gochuu ni dandeessu jechaadha remedy ofii keessanii freedom of contract dhaaf dursi kennama jechaadha isinii galee ofii keessanii namni waliigaltee kana cabse kana haa adabamu maal jettanii yookaan immoo akkas haa ta'u dirqamee haa raawwatu waan barbaadan jettanii faallaa seeraan deemin malee jechaadha waan barbaadan jettanii waliigaluu hin dandeessu remedy irratti seerri kaa yoo isin waliigaltee penalty clause yoo incorporate gochuu yoo dhiistan adabbii maal yoo achi keessatti kaa'uu dhiistan seerri maal godha remedy kaa'a jechaadha furmaatawwan lafa kaa'a seerri jechaadha however law of contract provide remedy even if no contractual provision to that effect jechaadha karaa biraatiin penalty clause hin jiru yoo ta'e seerri maal godhee jira seerri waliigaltee remedy lafa kaa'ee jira isaan kannaan legal remedies legal remedies yoo ilaaltan legal remedy jechaan legal interest legal remedy maal warri jedhaman kun gap feelingidha jechuudha yoo isin waliigaluu dhiistanidha kan dhufan jecha okay default notice kuni dura akeekkachiisa laachuu fi qabduudha paartii waliigaltee cabse sanaaf akeekkachiisa laachuu qabdu jechuun procedure qaba calma jettaniituma hin adabdan yookaan mana murtiitti hin himattan jechuudha so dura maal gochuu qabdu default notice kennuu fi qabdu akeekkachiisa jechuudha should be not however that the creditor before proceeding to exercise or invoke the remedies so remedies sana kaasuun dura gaafachuun dura maal gochuu qabdu formality guutuu qabdantu jira yookaan immoo procedure deemsa eeguu qabdantu jira innis notice default notice yookaan akeekkachiisa kennuudha jechaadha akeekkachiisni kuni barreeffamaani kan kennamu yookaan immoo by any other act denoting the intention of the debtor to obtain performance akkana raawwattuun barbaada kan jedhu yookaan karaa biraatiin jechaadha. Okay, the creditor should fix reasonable time achi keessatti yeroo sababa ta'e fix gochuu qabaata creditoriin abbaan mirgaa jecha kana jechuun yeroo akkanaa keessatti hamma guyyaa kanatti na raawwachuu qabda yoo guyyaan sun darbe inni mataa jettani guyyaa hamma guyyaa kanatti na raawwachuu qabda kan jedhu reasonable time kan ta'e calma jedheetu hin taane guyyaa tokko guyyaa lama sa'aatii 5 calma jedhaatu hin taane sababawaa ta'e jecha reasonable time period of time gan isheen kun interpretationii barbaadde reasonable period of time kan jedhamu hammami fakkeenyaaf namni tokko leesse akka lafa isin qotuuf yoo ta'e ka waliigaltan namichi asin jiru simbaadii adaamaa jira namichi isin immoo wallagga yookaan salaalee jiraatti then hamma sa'aatii boodaatti dhuftee naa qotuu qabda yoo hin taane isin himadha yoo jettanii nama kun reasonable time miti achii dhufee yeroo akkam isin qota so yeroo kennitaniif kana reasonable period of time ta'uu qabaadha. Okay, the purpose of giving default notice maaliif barbaachise yoo jettan yaadachiisuufi bakka remind gochuuf yookaan akeekkachiisuufi jecha akeekkachiisuufi yookaan hin taane legal remedy mirga qabutti fayyadametan legal remedy biraa barbaada yoo yeroo naa raawwachuu didde kan jedhu default notice maal of keessatti qabata interest against the debtor also begins the calculation yeroo sanarraa qabee maal ta'a interestiin akka herreegamu default notice irraa so sana faseerri lafa kaa'ee jira. You should also be reminded that giving of notice is not always mandatory miti yeroo tokko akeekkachiisa utuu hin laatiniif kallattumaan legal remedy yeroo itti darbitan ni jira jechuudha. Akeekkachiisa laachuu fi kan hin barbaachifne yeroo kamidhannis kunoo seenaariyoowwan armaan gadii kana jechaadha. So haalota armaan gadii kana keessatti akeekkachiisa laachuu fi isin hin barbaachisu kallattumaan yookaan kaansiil gochuu yookaan beenyaa gaafachuu yookaan immoo forced performance gaafachuu ni dandeessu jechuudha. Tokko in case of omission of type of obligation where the obligation of the debtor is was to refrain from certain acts or doing something obligation not to do negative obligation dha yoo ta'e obligation ni debtor yookaan abbaayida yoo irraa dhoowwuu dide refrain gochuu dide kallattumaan
remedii itti darbuu ni dandeessu. Ammas gara furmaataatti deemu. Irraa of dhoowwuu yoo dide jechaadha. Fakkeenyaaf iddoo kana mana kiyya fuuldura akka hin darbine yookaan horii akka hin dabarsineef akkasitti walii galtan yoo ta'e, zan didee yoo loon balbala keessan irra oofe yookaan waan irraa of dhoowwuu qabu sana irraa of dhoowwuu yoo dhiise akeekkachiisa kennuufiin isin hin barbaachisu jechuudha. Maaliif annaa hin qabu jechaadha kun. Hiika hin qabu meaning gilasii. Lama immoo the debtor assumed to perform an obligation which is a contract allows to perform within fixed period of time. Kuni compulsory date yoo ta'e fi yeroon sun yoo irra darbe jechaadha. San booda isin hin barbaachisu, isin hin fayyadu yoo ta'e. Let's say birthday amma yoo fudhattan fakkeenyaaf gaafa fulbaana tokkooti yoo ta'e guyyaan dhaloota keessanii mana keekitti achi deemtanii mana keekii gaafa fulbaana tokkotti keekii naaf haa qophaa'u jettanii waliigaltee raawwattu haa jennu. Gaafa fulbaana tokkotti. Then inni isiniin qopheessanii gaafa fulbaana tokko. Then ayitanii akeekkachiisa laachuufis ni gaafatu jechuudha. Maal isinii godhanii fulbaana tokko isiniin qopheessine darbee jira guyyaan dhaloota keessanii. Fulbaana lamatti yoo isinii geessise maal isinii godhaaf akeekkachiisa laattuuf re? Fulbaana lama isin dhalattu torban isaatti isin dhalattu hin ta'u jecha. Wantoonni akkasii wanti yeroon irra darbu yoo ta'e. Yeroon irra darbee jennaan akeekkachiisa isin hin barbaachisu kallattumaan gara furmaataatti deemtu. Formaasuun isin hin barbaachisu jemma. Yeroon irra darbeera waan ta'eef daameejii gaafachuudha bakka. Kallattiidhaan jecha. Okay, kan biraan in case the parties have expressly agreed on the contract that notice is unnecessary yoo ta'edha kan biraan immoo. Nootisiin hin barbaachisu. Namni tokko waliigaltee kana yoo cabse nu keessa utuu akeekkachiisa tokko malee kallattumaan gara legal remediitti deemna jettanii yoo waliigaltan jechaadha. Karaa biraatiin kunis kan argisiisu freedom of contractiidhaaf dursi kennamu isaatii jecha. Kan biraan anticipatory breach kan jennu yookaan anticipatory repudiation kan jennudha. Kunis itti yaadee paartiin tokko yoo hin raawwadhu jedhee yoo beeksisedha fedhii isaatiin jecha kaka'umsa isaatiin hin raawwadhu jedhee yoo beeksise jechaadha. Situation whereby the debtor expressly informs the debtor that he cannot perform his obligation jecha. So barreeffamaan laachuu qabaadha baay'ee irratti written intent not to perform jecha. Maal jechaadha? Fakkeenyaaf isin lafa akkasii qotuuf waliigaltanaa jennu inni hin qotu lafa kana ani siif hin qotu jedhee yoo isin beeksise jechaadha. Anticipatory repudiation kan jennu dhiisee jira yoo jedhe deetariin jechaadha qarshii kaffaltanii fi kaataniiti isinii. Yeroo sanas default notice kennuuf isin barbaachisu ofii isaatiif dideera waan ta'eef kallattumaan gara himachuutti yookaan immoo mirga keessan falmachuutti deemtu jechuudha. The legal remedies for non-performance protect the interest of parties. Paartii miidhame sana interest isaa faayidaa isaa eegsisuudhaafi jechaadha legal remediin kan barbaachiseef. The interest that is affected by non-performance of the contract is the benefit that would have been gained jechaadha. Had the contract been performed. Utuu in raawwatama ta'e waliigalteen sun utuu akka jedhametti raawwatama ta'e waan argachuu qabu sana ni argata ture mitire waliigaltee keessatti wantoota ta'aman sana. So isa sana maal gochuu benefitiin yookaan faayidaa isaa tuqame kan jennu faayidaa akkamitti tuqame utuu kontiraan sun raawwate in argata kan ture sana jecha. Okay, maalumaafuu accordingly the remedies are supposed to put the victim party in the position he would have been had the contract been performed jecha. So remedies yookaan legal remedies furmaanni seeraa jennu kuni qaama miidhame sana paartii miidhame sana utuu waliigalteen sun ni raawwata ta'e maal argata ture? Leesse lafa akkasii qotuudha mini waliigaltan. So lafti susii qotame maal argattu? Midhaan facaafattu yookaan bu'aa faayidaa wayii argattu mire. So ishee sana barbaaduuf jechaadha. Faayidaan keessan kan tuqamte ishee sana waan ta'eef. Seerri waliigaltee Itoophiyaa legal remedy sadii gurguddaa lafa kaa'a.
nan performansiidhaaf furmaata kan ta'u jecha. Tokko forcedidha. Forced performance yookaan immoo specific performance jechuun ni dandeenya. This is a remedy in which the debtor requests the court. Egaa kuni miidhamaani mana murtii gaafachuudha. To force the hands of the debtor to perform his obligation. Baanidha dirqama isarra jiru akka na raawwatu mana murtii kanan gaafadhuudha jecha. This is designed to satisfy the victim party in enforcing terms of the contract. So akka waliigaltee keessatti termii kun kaaman sana maal gochuu akka na raawwatuuf jecha. Kuni karaa it may be done either by compelling the debtor failing party. So fakkeenyaaf isa isinii lafa qotu dhiise sana akka inni lafa isinii dirqamee isinii qotu mana murtii gaafachuudhaan. Or your obligation by authorizing the creditor victim party to perform the debtor's obligation at the cost. Isa kanaan at the cost and expense of debtor jennaani substitute performance jennaan. Substituted performance jechaan creditariitu jechaadha. Ana miti fakkeenyaaf namicha kanii waliigaltee godhe akka lafa naa qotuuf. So maalan godhaa nama biraan inni lafa naa qotu isee min dide nama biraa waaman itan akka inni naa qotu godha yookaan immoo ofii kiyyaafan qota. Sen maalan godhaa baasii sana eenyutu kabar godha jechaadha. Deetariitu kabar godha jechaadha. Kan duraanii sun jechaadha. Kan lafa naa qotu waliigaltee cabsisantu maal godha baasii sana kabar akka godhu. Kun substituted performance jennaan. Inni jalqabaa garuu forced performance jennaan. Namichumti dhufee akkanaa hojjetu yoon dirqamsiise jechaadha. Forced performance. The court shall not award specific performance contract upon complaint in favor of the creditors. Haa ta'u malee manni murtii yeroo hunda jechaadha namichi dirqamee akkanaa raawwatu gochuu hin danda'u. Haalota armaan gadii kana lamaan yoo xiqqaate yeroo haalota akkasii manni murtii dirqamee namichi akka waliigaltee sana naa raawwatu yookaan immoo leessee akka inni lafa sana naa qotu gochuu hin danda'u. Tokko it is special interest to the party requiring it. It is of special interest. Okay. Yoo maal ta'e malee jecha yoo anaaf interestii addaa yoo qabaateen ala. Kun immoo yeroo akkamii that the creditor cannot acquire similar performance from other sources jecha. Ilaalla fakkeenyaan ilaa kun armaan gaditti wanta sana qaama biraarraa yookaan bakka biraatti argachuu hin danda'u yoon ta'e malee hin dirqamsiisu jechuudha manni murtii akka inni dirqamee na raawwatu. Lammaffaa immoo the contract can be forced without affecting personal liberty namichaa yoo hin tuqu ta'e. Jechuunis nageenya qaamaa isaa yoo hin tuqu bilisummaa qaamaa isaa babbaa'idaa jechaadha yoo hin tuqu ta'e qofadha. So mee fakkeenya tana yoo ilaaltan amma monopolistic entityidha. Let's say Itiyoo Telekoomii haa ta'u yookaan elektirikii warra kun watar Itiyoo Telekoomii amma monopolisticidha. Safaariin galeera garuu still monopolisticidha. Parsantii 90 goyi Itiyoo Telekoomii kan qabate. So isaan kun monopolistic entityidha. Gabaa isaanuma qofatti to'atee jira. So iddoo biraatti argachuu hin danda'u jechuudha argitanii. Inni kun maalidha? Special interest to the party requiring it. So qaama party gaafate sanaaf faayidaa addaa qaba yoo ta'e bakka biraatti argachuu hin danda'u yoo ta'e jecha amma bakka telecommunication bakka biraatti argachuu hin danda'u ani. So Itiyoo Telekoomitti cabse yoo ta'e waliigaltee manni murtii maal godhaa Itiyoo Telekoom dirqamee akka inni naa dhiyeessu tajaajila sana godha jechaadha. Forced performance jennaan. Amma gaa yoo ilaaltan kastamariidhaaf isaan kun essentialidha. Sababiin isaas bakka biraatti argachuu hin danda'u. Soorsii biraa hin qabu. Karaa biraa immoo interest liibee fi intini isaaniin tuqu. By the way kunniin lamaan erga takkaa guutuu qabu. Erga takkaa jechaadha. Liberty personal liberty isaatis hin tuqu. Miti Itiyoo Telekoomiin by the way physical personii miti. Entitiidha yookaan immoo legal personidha mitiire. Nama seeraati malee nama uumamaatii miti. So akka inni dirqamee tajaajila naa dhiyeessu
poostaalis haa ta'u elektiriik sarvisiis haa ta'u akka inni dirqamee tajaajila naa dhiyeessu yommuu ni gaafadhu kana parsonaal liibartii isaa hin tuqu jechaadha. Sababni isaas liibartii hin qaban waan ta'eef isaan jecha. Waa'ee liibartii haasa'uu hin danda'amu liigaal parsonaaliitiidhaaf. Juristic personalitiidhaaf jechaadha. So forced performance gaafachuu nan danda'a yeroo kana. Fakkeenya biraa immoo ilaala artistii wayii jechaadha. Artistii wayiin akka inni naa sirbuuf qacaradhee ka'ee jechaadha. Yoo narra hafee akka inni dirqamee dhufee too naa sirbu gochuu hin danda'u. Sababni isaas kana yoo ilaaltan special interest nan qaba jechuun namicha sana bar sagalee isaa ilaalee maalii isaa ilaalee dandeettii isaa maalii isaa ilaaleetti kanan qacaradha. Haa ta'u malee kana guutee jira ulaagaa kana guutee isa lammaffaan guutu liibartii isaatti bu'a jechaadha yoon dirqamsiise. Personal interest nan qaba garuu liibartii isaatti tuqa jechuudha argitanii. Sababni isaas namadha nam physical personidha namichi. Dirqamee dhufee naaf haa sirbu yoon jedhe qabee fidee achirra bahee qooda sirbu boo'uu danda'a jechaadha. So hin ta'u jechaadha inni akkasiisi. Fakkeenya tana ilaala. Fakkeenya lammaffaa tana jecha. It may arguably said that the contrast entered into consideration of his talent, performance, maaliin kun special interest nan qaba. Haa ta'u malee liibartii isaatti bu'a waan ta'eef forced performance gaafachuu hin danda'u jecha. Accordingly, substitute yeroo tokko immoo in such case jechaadha. Jechuunis personal liberty isaatti bu'a yoo ta'e maal gochuun qaba? Maal gochuun danda'a? Damage karaa biraatiin akka inni indirectly jechaadha. Indirectly inni sun maal jennaan substituted performance dha. Maalan godha tokko furmaata lama yookaan fala lama qaba, filannoo lama qaba. Tokko if the obligation that the debtor has failed to perform was an obligation to do yoo ta'e. Gochuu waan qabudha yoo ta'e kan gochuu dhiise mana murtiitiin maal gochuun danda'a akka inni baasii isaatiin indirectly jechaadha waan sana raawwachuu. Leessee artistiin kun dhufee isinii sirbuu didee haa jennu. Sinirraa dhufee isinii sirbuu didee so humnaan poolisiidhaan barbaadanii qabsiiftanii dhuftanii akka inni sirbu gochuu hin dandeessan liibartii isaatti bu'a waan ta'eef interest illee ni qabdu turtanii. Amma maalan godhaa nama biraan fidadha. Artistii bakka isaan haabuu danda'u artistii cimaa isaan fidadheeni sagantaa sana xumuree ka'ee maalin godhaa baasii artistii isa lammataa kana ittiin fidadhisan jechaadha. Nan gaafadha namicha narraa hafee kana jechaadha. Namicha kontiraata cabse kana baasii sana akka inni cover godhuun gaafadha jechaadha. Hokko yookaan if the obligation that the debtor has failed to perform was obligation not to do yoo ta'e. Irraa obligation not to do yookaan immoo negative obligation yoo ta'e immoo mana murtii irraa hayyama fudhadhitan maal godha waan sanan destroy godha yookaan nan balleessa. Fakkeenyaaf leessee namichi akka inni waan mana lafa keessanirra waa dhaabe haa jennu yookaan bo'oo qote jallisiidhaaf haa jennu. So kaasuu qabaadha walii galteen keenya yookaan boolla san duuchuu qaba. Yoo inni duuchuu dide hoo maalan godha? Yoo inni duuchuu dide dhufeetan ofumaa kooti destroy godha nan balleessa. Yookaan baasii kiyyaan nama fideetan yookaan konkolaataa fideetan balleessisiisa jechuudha nan diigsisa. Baasii eenyutiin? Baasii namichaatiin jechuudha. Baasii namicha dide saniitiin waan san raawwachuu waliigaltee sana cabsisaniitiin waan san destroy gochuu nan danda'a jechaadha. Substituted performance jennaan. Otherwise, as stated, the creditor will be authorized to cause purchase in replacement or compulsory sale. So fakkeenya tanas laaluu hin dandeessu akka kana yoo barbaachisaa ta'e. Cancellationiidha kan biraan. Cancellation. Kunoo waa'ee naachaadha. Mee ilaala halaallu asumaan. Ato bal'aa. Ittiin isin qotuu dhiise. Kun obligation not to do dha jechaadha. Then hin qochisiistu konkolaataadhaan yookaan ofii keessanii qochisiistanii kaataniit baasii baastan sana baay'ee humna keessaniis qotuu hin dandeessu ofii keessanii. Humna keessanii qottanii maal gootu? Hamma waliigaltee keessatti waliigaltan sana namicha sana fakkeenyaaf 100 akka ta'e 10,000 yoo ta'e akka isin qotuuf kan waliigaltan 10,000 san gaafachuu hin dandeessu jechuudha. Ofii keessanii hojjettanii kaatanii. Yookaan immoo
baasii keessaniin annaatanii kaatanii nama biraa isa gaafachuu hin dandeessu booda. Kunis immoo kun mannaa keessan irratti akka ijaarreedha yoo ta'e isin mana keessan irratti mana keessan duubatti waan sana ijaaree jennaan destroy gootanii kaataniit baasii ittiin diigsiftan san destroy gootan san gaafattu. Cancellation of the contract. Remedy lammaffaadha kuni haquudha kan waliigaltee san jecha. Fala lammaffaa. Waliigalticha haquudha. Sorry. The second remedy cancellation of contract dha. Cancellation of contract inga karaa lamaani tokko unilateral cancellation jennaani lama immoo court judgment dhaan murtii mana murtiitiin jechuudha. Isaan maal jennaani judicial cancellation jennaan. Egaan kun ifadha. Judicial cancellation jechuun mana murtii gaafatanii kaatanii manni murtii waliigaltee sana yoo haqe. Unilateral cancellation immoo maqaa masarraa yoo battan ofumaa keessanii haqxu kophaa keessan jecha. Isaa wajjin waliigaltanii haqxu tun taane unilateral ofumaa keessanii yeroo haqxan unilateral cancellation jennaani kun mana murtiitti apply gootanii maal iyyataan yoo ta'e kun judicial cancellation dha jechaadha. Isuma laalleedha. In making its decision regarding manni murtii waliigaltee sana yoo haqu maal ilaalcha keessa galchuu qaba? Interestii paartiiwwanii good faith waa ilaalcha gaarii yaada gaarii fundamental provision dha kan cabe jechuun waliigaltee sana keessatti maali baay'ee barbaachisoo ta'aniidha bu'uuraa ta'aniidha kan cabe waan jedhu kanneen ilaalcha keessa galchuu qabaadha manni murtii sana sin abbaa murtii isaa karoora qabdan ta'a isin hin fayyadu. Okay. So cancellation cancel gochuudha jechaadha. Kan biraani compensation dha damage dha beenyaa gaafachuudha jechuudha. Third remedy is damages or compensation. The creditor can claim compensation for the damage or loss he has incurred. So miidhaa sirra gaheef maal goota amma yerootti beenyaa gaafattu jecha. Beenyaan egaa akkuma jalqaba isiniin jedhe dabalata ta'uu danda'a jechuun cancel gootanii kaatanii beenyaa gaafachuu hin dandeessu. Wanti isinirraa eegamu asitti maalidha? Miidhaa isinirra dhaqqabe sana miidhaa qarshii dhabdan sana qofa proof gochuu mirkaneessuun amma kana dhabeera kan jedhu. Okay. Yookaan immoo independently addatti gaafachuu ni dandeessu beenyaa. Independently jecha. Egaa yeroo kana manni murtii beenyaa yeroo muru maal ilaalcha keessa galchuu qaba? Miidhamaa qofa ilaaluun qabu. Paartii failing paartii deetarii jechaadha. Dirqama isaa paartii raawwachuu didee sanas interestii isaa ilaalcha keessa galchuu qabaata. Fakkeenyaaf humnaa ol yoo isin gaafattan hammuma isin jettan isin murteessuu hin qabu. Excessive compensation jecha. Yookaan immoo personal liberty namichaa yoo tuqa yoo ta'e calma jedhee compensation murteessuu muruu hin qabu. Maal gochuu qaba? Paartii waliigaltee cabse sanas interestii isaa ilaalcha keessa galchuu qabaata manni murtii jechuudha. Compensationiin egaa kaayyoon beenyaan barbaachiseef disturbed equilibrium jara lamaan gidduu ture sana yookaan madaallii interestii paartiilee gidduu jeeqame san jechaadha. Disturb ta'e sana maal gochuufi maintain gochuuf jechaadha. Bakkatti deebisuudhaaf jechaadha. The court shall not award damage to the creditor to retaliate the debtor for his failure. So yeroo kana antiniin kaayyoon compensation jechaadha. Paartii iddoo duraan turanitti deebisuudhaafi yookaan immoo economic loss ni dhabe. Jira miti qabeenyaa hamma kanaan dhabishee jedhe sana moral lossiitu hin taane jechaadha. Beenyaa haamileetu hin taane beenyaa qabeenyaadhaan wal qabatu sana yeroo kaffalamuufidha. So ruuliin jiru akkuma isiniin jedhe iddoo duraan turetti deebisuudha. Iddoo duraan turanitti. So as a rule compensationiin paartiidhaaf
paartii miidhameef kan kaffalamu hammam ta'uu qabaata? Economic loss isaatiin hamma dhabe sanaan. Sababii waliigalteen sun cabeef qarshii 20,000 dhabe yoo ta'e 20,000 qofni akka kaffalamuuf gochuudha jecha. Okay. Extinction of contractual obligations. Egaan waliigalteen tokko dhumuus ni danda'a. Jechuun extinction yoo jennu waliigalteen sun baduu danda'a jechaadha. Obligationii yookaan dirqamoonni sun kan itti badanidha jechaadha. Sababii armaan gadii kanaaf baduu danda'u. Contractual obligation. As described earlier, no contract can subsist forever. Kontiraatni kamuu bara baraan hin jiraatu, ni hafa. Extinction ta'a. Sababii maaliitiif waliigalteen hafuu danda'a? Jechuun wanti waliigaltan sun sababii maaliitiif dhuma argachuu danda'a? Sababiiwwan armaan gadii kanaatiif, giraawundiiwwan armaan gadii kanaatiif. Tokko proper performanceidha. Dirqama sirraa eegamu yoo ati raawwatte, innis yoo raawwate, paartiin lachan waan isaan irraa eegamu raawwatanii yoo fixan jechaadha. Proper performance jennaan. Leessee lafa akkasiin qotuudha yoo ta'e, isinis qarshii barbaachisu waliigalteen kaffaltaniittu, innis sinii qotee xumureera yoo ta'e, bakka hafeera miti waliigaltichi tarsa'ee jira jenna jechaadha. So extinction of contractual obligation waliigaltee tarsaasuu akka jechuudha bakka. Tarsa'eera waliigaltichi jenna. So proper performanceidha tokko. Lama immoo invalidationidha. Asitti invalidationii fi cancellationii adda addummaan isaanii. Invalidationiin kontiraanni tokko sababii formeeshinii isaatiif uumamuma isaarraa dogoggora yoo qabaate. Fakkeenyaaf utuu dandeettii seeraa hin qabaatiin itti galee yoo ta'e paartiin sun yookaan fedhii isaa malee yookaan immoo unlawful kontiraatiidha yoo ta'e yeroo san invalidate ta'a kontiraanni jechaadha. Haqamu kontiraanni sun ni hafa sirrummaa isaatiin, sababii sirrummaa isaatiin kun. Cancellationiin ammoo kaka'umsa paartiitiin yookaan judicial annaas ta'uu danda'a. Kuni kan wal qabatu maaliini? Formationiidhaan miti kun. Kun wal qabatu requirement of formationiidhaan kun akka capacity, consent maalii kanaanii miti kana kun jecha. Kuni kan haqamu kan cancellationiin jecha cancellation of contractiin kan dhufu maali? Sababii maaliitiin? Sababii non performancetiin. Sababii kontiraanni cabeef jechaadha. Akka legal remedy tokkotti jechuudha kun. Sirriitti isiniif ibsuudhaaf invalidation of contractii fi cancellation gidduu garaagarummaan jiru. Invalidationiin fakkeenyaaf daa'ima tokko wajjin judicial interdicted namicha ta'e wajjin yookaan immoo fedhii isaa malee waliigalteetti galee yoo ta'e paartiin tokko mana murtii eenyutti gaafata kan jedhu deemsa mataa isaa qaba. Mana murtiitiin yeroo kontiraanni suni haqamuudha jechaadha. Invalidate yoo ta'uudha. Cancellation yookaan haqu kontiraata haquu jechuun immoo sababii inni sababii non performanceetiin sababii inni waliigaltee sana cabseef namichi sun kontiraata sana yeroo haqsiistanidha akka legal remedy tokkotti. So yeroo kanas gaa waliigalteen maal ta'a jechaadha? Extinct ta'a jechaadha. Ni hafa jechaadha obligationiin sun maal ta'a? Extinct ta'ee jenna. Okay, ishee kana sirriitti hannaachuudhaaf kontiraata that has defect of consent yoo qabaate fakkeenyaaf sodaadhaanii doorsisaanii yoo ta'e jechuu keenya yookaan immoo capacity hin qabu yoo ta'e paartiin tokko invalidate ta'aa jenna. Garuu hamma invalidationiin gaafatamutti valid ta'ee tura akka waan sirrii ta'etti jechaadha. Hence when kontiraatiin tokko invalidate ta'e jechuuni obligationiin ture sun dirqamni ture sun maal extinguish ta'ee jira badee jira jenna. The legal effectiin isaa gaa invalidate ta'e jechaan maal hordofsiisa? Reinstatement of parties to the position which have existed had the contract had been made jecha. So reinstatement jechaani bakka duraan turanitti deebisuudha bakka paartiilee. Leessee fedhii isaa malee itti galee yoo ta'e fakkeenyaaf akka lafa sinii qotuuf sodaachiftanii maaliin yoo ta'e maal gootu birrii kaffaltanii yoo ta'e birrii keessan hindeeffattu sinis yoo hundallee kaffaltan hamma ta'e soo kaffaltan hindeeffattu namichis siniif hojjechuu dhiisa kan fakkeenya gaarii kan ta'ume bilbila irraa bittan daa'ima tokkorra sababii incapacity haa jennu. So
irraa bittanii kaatanii bilbila birrii 20,000 bituu qabdan birrii 10,000 bittan. Haa jennu 20,000 nu bitaa haa ta'u daa'ima waan ta'eef invalidate ta'a sababii incapacitiitiif. Then isinii bilbilicha ni deebistuuf mucaadha. Birriin keessanis sinii deebi'a. Iddoo otuu waliigalteen kun hin raawwatu ta'e iddoo turtan san iddoo sanitti deebitu jecha. Effect of invalidationii kana fakkaata. Effect of cancellationiinis akkasuma baay'isuu the same. Tokkumadha. Jechuunis haqxanii miti waliigaltee sana. Leessee namuma gaheessa tokkorraa bilbila bittan birrii 20,000. Achiin sababii inni isiniif raawwachuu dideef sababii isinii kennuu dideef yookaan bakka biraatti sii fida jedhee haqxan. Birrii kaffaltan sun maal godhu sinii deebi'a birriin suni sinis bilbilicha harkaan hin gahanne iyyuu hin hafaafi jechaadha. So hunduu bakka duraan turetti deebi'a jecha effektiin isaa tokkuma. Okay. Kan biraanii kontiraanii tokko kan ittiin extinguish ta'u termination of contractidhaan adda kutuudhaan kun waliigaltee lamaan keessaniitiin jecha the parties to contract may terminate their contractual relationship upon mutual agreement yookaan unilateraalis ta'uu danda'a waliigalteedhaan kontraata sana adda kutuu ni dandeessu kun adda kutuu ni dandeessu unilateraaliin gaa yeroo kamidha waliigaltee tokko namni tokko paartumti tokko kan adda kutuu yeroo kamidha jettan termination clause of keessaa qabaateera kontraata keessatti. Rimishiniidha kan bira rimishin odeettiidha jechuun yoo dhiiftaniif namaa tokko fakkeenyaaf birrii 20,000 liqeessitanii kaatanii yoo dhiiftaniif jecha si dhiisee jira yoo jettaniin remission of deettiidha mitire. So obligationiin inni birrii isiniif liqii keessan sana isinii deebisuuf qabamu hafee jira jenna yoo sis jecha. Novationiidha kan biraan immoo yoo maqaan isaarraa akka argitan kun haaressuudha. Garuu gaafa kana ta'u kan duraa sun hafee jira jecha. Where the parties agree to substitute therefore a new obligation which differs from obligation one. Fakkeenyaaf annaarra obligation to pay may be changed obligation to render service. So dirqamni duraan ture kaffaluudha. Dirqamni haaraan kun immoo tajaajila kennuudha yoo ta'e. So kan duraa sun extinguish ta'e jenna jechaadha. Hafee jira kan duraa sun. Novation. Set offidha kan biraan immoo wal danda'u akka jechuutti. Set off or offset jechuu ni dandeenya. Machaasaa jedha afaan Amaariffaatiin. Wal danda'u akka jechuutti. So where the persons owes debt to one another set off shall occur jechuudha. Yeroo kanas dirqamni yookaan obligationiin maal ta'e jira jenna extinguish ta'e jira hafee jira jenna. Hafee jira. Okay. Set off hin baay'isee fakkeenyaaf wal danda'uu kan jennu kuni yeroo akkamii beektu isini let's say namicha irraa bilbila 20,000 bittan. Namichi immoo isinirra bilbila 30,000 bittanaa jenna namicharra. Namichi immoo isinirra laaptooppii 30,000 utuu bite. Yookaan immoo 35,000 laaptooppii isinirraa bitee 5,000 fudhattaniitti utuu ta'e wal dandeessan mitiire. So isin bilbilicha dhiisuu hin dandeessu innis immoo laaptooppii sana isinii dhiisu. Set off wal dandeessan jennaan marjariidha kan biraan yookaan confusion jennaan. Marjariin immoo kun yeroo takkadha marjariin kan inni uumamu. Marjariin kan inni uumamu yeroo kamidha? Obligationiin yeroo walitti marji godhu yeroo wal makamu confuse yeroo wal godhu. Fakkeenya tana yeroo baay'ee bakka yeroo makanadha iyyuu hin argattan. Fi yeroo kaampaaniin walitti makamanidha. Amalgamation of kaampaanii kan jennu jira business corporation keessatti. Marjariin fakkeenya kana yoo ilaaltanii mucaan kun abbaa isaarraa birrii liqeeffata. Abbaan isaa immoo ijoollee biraan qabu isa malee. Amma mucaan kun deetarii ture inni birrii abbaa isaarraa liqeeffate deetarii ture. Abbaan isaa yoo du'e eenyutu dhaala abbaa isaa? Mucaa makana dhaala miti. So eenyuuf kaffala reeda? Ofii isaatii fida kafala ida abbaa isaa eenyu hafuun kaffalu hafee jira. Marji godhe argitanii marji godhe jechuun amma
mucichi deetariis kireeditariis ta'e jechaadha yeroo wal fakkaataatti. Konfiiz wal godhe. So abbaan isaa birrii irraa qaba ture mucicharra. Abbaan isaa yoo du'u ilma tokkicha qaba waan ta'eef so eenyumaaf hin kennu hin hambifata. Kaampaaniinis immoo yoo amaalgaamee tutuu godhanii kaampaaniin lama A fi B kan jedhaman lissee kaampaanii Aan kaampaanii B'dhaaf birrii 100,000 liqeessee jira. Miliyoona liqeessee jira haa jennume. Birrii miliyoona tokko liqeesseefii jira kaampaanii Aan kaampaanii B'dhaaf. Achiin walitti makaman kaampaaniiwwan kun marji godhan haa jennu. Amaalgaameet godhan haa jennu. Gaafa kana idaa sana deebisuun hin barbaachisu jechuudha. Tokko ta'anii walitti makamaniiru waan ta'eef. AB kaampaanii jedhu walitti yoo hundeessan idaa sana naachuun hin barbaachisu, deebisuun hin barbaachisu. Okay. Yeroo kanas gaa maaltu contractual obligation maal ta'ee jira jenna? Hafee jira jenna. Extinguish ta'ee jira, haqamee jira, badee jira jenna. Saglaffaaf inni dhumaa period of limitation dha kun yirgaa yookaan immoo daangaan yeroo yoo irra darbeedha. Egaan akshinii yookaan himata banuudhaaf waliigaltee tokko isin jalaa cabse namni tokko himata irratti banuudhaaf waggaan 10 isinii kennamee jira. Waggaa 10 keessatti mirga keessanitti fayyadamuu qabaattu. Waggaan 10 darbinaan hin dandeessan baardi ta'ee jira jenna. Yookaan yeroon irra darbee jira. Yeroodhaan daangeffamee jira jenna. Waggaan 10 darbee jira. Waggaan 10 darbee jennaan contractual obligation sun maal ta'ee jira jenna ammas extinguish ta'ee jira. Hafee jira jenna. Kun waa legal prescriptioniti. Waama period of limitation kana wal qabatee jechaadha. Gosa lamatu jira. Inni tokko acquisition prescription jechaan yoo yeroon darbe waggaa 10 yoo guute leesse of the limitation period creates right to the party to whose favor the period is running. Yeroon kan irra darbe sana paartii sana ni fayyadamitti paartii tokko ni fayyada. Ese birrii 100,000 liqeessitanii fi then waggaa 10 keessatti hin gaafanne. Hin kassasne mucaa namicha kana. Then waggaa 11 gaafa ta'u waggaa 10 gaafa darbu namichaaf gaariidha jechaadha. Namicha ni fayyada. Namicha birrii sinirraa liqeeffate. Gara karaa biraatiin immoo liberate godha namicha. The lapse of the limitation relieve the debtor in the contract from discharging the obligation. So dirqama ofirraa hin qabachaadha namichi sanaan booda dirqama isaa birrii sana isinii deebisuudhaaf liberate godhee jira. Liberate prescription jennaan. Seerri waliigaltee gaa bal'aadha baay'isuu. Nuyiyyuu moojile lamaanii kan biran. Isaan keessatti special contractii baay'eetu jira. Baay'ee bal'aadha. Jiruun guyyaa keessatti gochaa oolu baay'een isaas immoo waliigalteedhaan wal qabata waan ta'eef jecha. Walumaa galatti waliigalteen waa'ee waliigaltee gabaabatti kana fakkaata. Egaa jechoota yeroon haasa'u tarii. Yaafuu walamtaa jedhama. Arrabni waan haasa'uu barbaade tunta waan biraa yoo dubbadde maal kan namni gaa yeroo barsiisu yeroo akkasii dogoggoruu danda'a. Na of galchaati waa'ee seera waliigaltee kan laallee chapter 3 kana fakkaata ture. Tutoriaalii faana simfaana kan turu simfaana kan jiru obboleessa keessan ol yaadna baratichadha Yuunivarsiitiin Finfinnee Iskuula Bulawurraa taansinee immoo chapter 4 kan laalu waa'ee seera bittaa gurgurtaati. Law of contract of sale waliigaltee bittaa gurgurtaati. Amma sittuu nagaan naa turaadha sinan jaalladha siniin fayyaadha sinan yaada nagaan naa tura.